ظلمين بيا ربا وما تكين يرتي منيني داسو دربيا كيستي وانت كارا قامين بكم نيكورتي نمكما تمكوراني والتي داتي نغمان ديرا في دبرتين ilmaan sabiyyootii daa'imnarka jirti akkitan magaraa jabaatan nurratti waan lolaan booji'an waraana keessatti fakkaata gochi raawwatamu jiratti azaabadhan lamaa jedhan duniyaa irratti taatee ummata keenya irratti waan takkaani ta'in tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi قبابي يا رب ما لك فكاتو مكيف أجلو يوغري هماتو من دواتينا ننقم جباتو جبرتو تكينيا والفروقاتو دائما نيبول ما عدد سكاتو guuramtee hidhamtee gubattee dhamaatu bishaaniif midhaan yoo gariin qabdu waan nyaattu haadhaaf isa biyyee harma gogaa hootu lubbuun daa'imanii meeqaatamaa baatu zulmiin hangana ulfaatu nurraa fuudhi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi ittan deddeebi'aa namu haa dhaga'u ummatakumaa tamaa hidhaa keessa taa'u guuramee hidhamee waggaa guutuuf ka'u daa'imman gubattee meeqa lubbuun ba'uun warri mirga namaa nu kijibaa taa'u hin dhageenye nama maqaa jaraa dha'u nutti callisanii zulmii hangana ga'u warri biyya keessaa martuu ni dhaga'u osoo ilmaan jar'aatii silaa akkanan ta'u silaa qaata furmaata kaa'u osoo dubbiin asin ga'in tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi nama dhiba dubbiin kun furmaata dhabuun namna yawaanallee kanaan hin adabu nama baay'ee du'ee beela'ee qabuun miidiyaan addunyaa dubbachuu dadhabuun yoo qalbiidhaan laallee akka dhugaa qabu ummata biyya ofiitti kabajaa qabu utuu taanee ormiilee nun azzabu zalbin hangana ga'u silaa nun dhaqqabu ummanni kun yaa rabbi si madeen qabu nuuf dhaqqabi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi sababa ummanni keenya akkas kabajaa dhabeef wanni taane himuutti afaan nama qabee ummata wanni hedduun biyya yaase dhiibe biyyan baanu hidhee gubeenu adabe taatee kana addunyaan yoom dhaga'uu dhabe baqateellee nagaa argachuu dadhabe gaaf tokko dubbannaa yoo seenaan katabe sababa abbooma dhabeef hambi namatti nu lakaayin tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi guma dhibee biyyan baanu keessa nama keenya rakkootu baase biyya keessa bakkeetti baqannee najaa baanu eessa roorrifamne nama suukanneessa yaa sagalee ilmaan mana hidhaa keessa yoo namni hin dhageenye yaa rabbi hin dhageessa nu furi yaa allah yaa baay'eessa waan nu taane beeyta meessa nu keessa yaa rabba rakkumaa kee keessa furmaata nuuf ta'i tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi يا رب كيتن وانسي يا رب الحمد لله دكنا كيسان باسي يا رب الحمد لله مسكين ما نراكاسي يا رب الحمد لله يا الله موتي شكاري قلتك يا إلهي ديك كيتي الرقيني يا رب الحمد لله أما ججبانا ننقنا دبني